Arka fune dawtata kenya jalatamo nagenya kenya dojortaniti sinak akrabu koni kopi kenya egere biyati egaleti kan enne jiru jechuudha saati kana egale ega dimma hararatti xiyyeeffannu isin beeksisaa dimma riformi dinagdee Itoophiyaanitti seenteen wal qabate maaltu ta'aa jira hawaasi keenya immoo kana keessatti maal gochuutu isarra jira akkamitti riformi dinagdee kana keessatti tarkaanfachuutu irra jiraata mootummaan maal gochuu qaba kamooti daldala keessa jira maal gochuutu isaanirra jiraata hawaasi galii gadaanaa qabummoo maal gochuu qaba isa jedhu irratti xiyyeeffachuudhaan qopheessinii fi qopheessinee jirrudha. Hagaa xumura qophii keenyaatti waliin akka turtan kabajaan isin affeera. Ogeessi har'a isiniif affeeree jiru kun obbo Asfaw Mul'ataati. Obbo Asfawuun nama baankii biyya kanaa keessatti jechuudha waggoota 13 fi baankota adda addaa keessa hojjetanii jiranidha. Sa'aatii ammaa kana keessatti immoo gorsaa dhimma dinagdeef akkasumas immoo dhimma gabaa ta'anii yeroo ammaa kana keessatti jechuudha ogummaa isaaniitiin tajaajilaa nama jiranidha. Isaanii wajjin turtii taasifna hagaa xumura qophii keenyaattiin waliin akka tortan kabajaaf jaalala guddaatiin isin gaafanna. Nu waliin ta'a Andaaniil Tasfaayiti Lammii Solomooniif Barnaabaas Hambisaatu na wajjin jira. Nufaana ta'a. Asfaw bagana gaa nufatan. Ayyee bagana gaa nufatan. Ayyee ulfaadha egaa akkam jira gabaan dinagdeen biyya kanaa akkam nutti ilaalaa jirtu? Ammatti xiqqoo ishii miira gaagaamaa fakkaatu keessa jira. Waa jechuullee nama harkisa ammatti. Garuu wantoonni jiran haala hubannoo barbaaduu fi miira tasgabbiitiin yeroo itti ilaallamuu qabu keessa jira dhiyaatti yaada. Tarii keessattuu imaammata kanarratti ibsi gaafa bahu jalqabee namoonni rifaatuu naatoo gammachuunis bakka itti mul'atu jiraachuu mala. Walumaa galatti garuu waan miira walitti makamaatu uumame. Sababni isaa yeroo itti eeggametti miti kan yaadichi ka'e kanarraa kan ka'e xiqqooshii namoota hawaasa bal'aa keessattuu waan rifaatu keessa galcha fakkaata an akka qootitti ogeessota soo ta'e walumaa galatti namoota daldala dinagdee keessatti amma socho'aa jiraniif illee bakka jiranitti akka dhaabbatan xiqqoo rifaatu irratti uumedheetii yaada. Tolegaa akkuma beekamu gaafa riformiin dinagdee akka biyya kanaatti yeroo labsamee jirutti jechuudha miidiyaaleen biyya kanaadha akka oduu ajaa'ibaatti yookaas immoo akka oduu gammachiisaatti kan isaan ibsanii jirani. Isin akka keessanitti akkamitti ilaaltan miira gammachuu kamiitiin simattan? Tarii battala oduun kun darbetti naggeeffanne garuu boodarraa miidiyaarra gaafa deddeebi'u ilaalan ture. Gammachuun isaa eessa jira kan jedhu ibsa bal'aa barbaada. Mootummaan isaa sanarratti yookaanis immoo qaamni adda addaa sirriitti hubannoo kana argate ibsa kennuu yookaanis immoo namoota hubachiisuun irra jiraata dhiyaata. Garuu yeroo kamuu jijjiiramni waa lama qabee dhufa. Keessattuu jijjiiramni itti yaaddee fiddee gara irra caalatti faayidaadha fi miira gammachuu qabatee dhufuu danda'a. Haa ta'u malee jijjiiramni salphumaan itti gammaddee tonii fudhattu immoo hin jiraatu. Sababni isaa bakka kaleessa turte bakka sitti ho'isanii socho'uun sirra raata. Lafa sodaa bakka kaleen beekne deemaa jirta waan ta'eef sodaatu sitti dhagaa malee gammachuu sitti hin dhagaa. Gaafa dhattee tonii achi geeche garuu gammaduu dandeessa ta'a waan ta'eef ammatti baga gammaddanne waan jedhu sun anaaf na hangalle. Akka kootti garuu miira lama keessan jira. Miirri sodaanna keessa ture miirri immoo fuulduratti ifni tokko dhufuu danda'a kan jedhus immoo abdiin natti horamee jira malee gammachuu miti kan natti dhagahame. Maaltu si sodaachise? Maaltu jira sodaan keessattuu jijjiirama keessatti akkuma siin jedhe jijjiiramni nuti amma fudhanne kun immoo waa lamaan dhufe. Tokko nuti jijjiiramuu ni barbaanna ture garuu yeroo nuti barbaannetti waan hin taaneef dhiibbaa jijjiirama addunyaatiin dhiibbamneetonii kan seenne waan ta'eef. Maal ta'uu dandeenya itti qophoofne jira. Ani fakkeenyaaf akka nama dhuunfaa tokkootti jijjiirama kanaa keessatti miidhama narratti dhufu bu'aan inni naaf dee dhufu sanarraa qophaa'aa waan hin taaneef isa sana na sodaadha. Ofii kiyyaanii nama gahaadha jijjiirama kanarraa qooda argachuudha akka dhaabbataatti fakkeenyaaf dhaabbanni kiyya
diinagdee kana keessatti bu'aan inni qabu maali kan jedhu sagantaa barbaachisa waan ta'eef qophaa'ummaa dhabuun kiyya mataa isaatiin na sodaachisee jira tokkoffaa. Akka hawaasaatiittis bifuma kanaan jira. Keessattuu hawaasni keenya tasuma hin qophoofne. Amma ta'ellee shakkuullee hin dandeenye. Sababni isaa odeeffannoo irraa fagoo waan jirruufi isa santu sodaanatti fide. Lammaffaa immoo qaamumti jijjiirama kana hoogganu jijjiirama kana haga nuuf malutti haga hawaasa mara fayyadutti lafa buusuu danda'a kan jedhus immoo qaamni jijjiirama kana. Hoogganuu na sodaachisa. Shakkii keessa na galchaa jechuudha. Yaaddoo natti ta'a. Sababni isaa jijjiiramni hamma dhufee haga yaadameen olitti yoon hoogganamne yoon qajeelfamne miidhaan inni fiduu danda'u miidhaa haganan jedhamne anaaf. Akka hawaasatitti akka biyyaatti akka nama dhuunfatitti. Kanaaf sodaan kun gammachuu sanirra caale anaaf. Kanaaf maalni ana bichaa miti biyyi sodaan inni qabu isa kana tokkoffaa fakkeenyaaf jijjiiramni kun mootummaa hoogganuu qaba. Namni kamuu kan beekuu qabu jijjiirama amma akka biyyaa dhufe kana mootummaan adda dureedhaan hoogganuu qaba. Qooda fudhattoonni jiru. Qooda fudhattoonnis akkasumatti gaheen isaanii adda hiramuu danda'a. Akka mootummaatti garuu waa mara caala itti gaafatamummaa guddaanis. Gahee guddaan ba'uu qabus isa bira jira waan ta'eef mootummaan isa kana yoo ga'umsa guddaadhaan hin hoogganne yoo ta'e shakkiin kana dura siyaasa keessatti shakkiin kana dura jijjiirama kan biraa keessatti qabnu kanarratti immoo sodaa guddaan irratti uuma. Kanaafuu sodaan sun bifa saniin ibsama. Ayyee waan kanaaf tarii mootummaan kanaan dura wanta inni ibsaa ture jira agarsiiftuu wayii tureera moo akkuma tasaatti waan itti seenamedha jettanii yaaddu. Uummatatu hubanne immoo wanti agarsiiftuu wayii tureera gara kanatti gara rifoormii dinagdee kanaatti ce'ee akka isheen jirtu biyyi kun. Tarii jijjiiramni dinagdee akka barbaachisu nuumti mataa keenyaan akka dhuunfattis akka hawaasittis hawaa turre haasaa turre akka hayyootaa ittoo fudhatte yeroo hundumaa yeroo dheeraadhaaf fakkeenyaaf akka addunyaatti addunyaan giloobaalaayizidi taateerti gaafa jennu yookaanis immoo addunyaan tokkoomte gaafa jennu. Seera wal fakkaatuun bultaa addunyaa wajjiniin gabaa wal fakkaatu keessatti daldaltee galtaa sirna teekinooloojii wal fakkaatuun hoogganamta waan ta'eef sirna sana keessa imaammata kee daldala kee dandeettii kee achi keessa galchuu sirra jiraata. Inni kun matuma isaatiin agarsiistudha. Anu jijjiiramni addunyaarra jiru. Lammaffaa immoo akka mootummaattis yeroo yerootti imaammata tokko tokko akka jijjiiramuu qabnu nutti agarsiisaa ture. Garuu hooma akka ta'e qophoofnee jirraa qophaa'ummaa keenya kan ittiin mirkaneessinuu fi gara sana kan deemnu akka hawaasa hubannoo gahaa hin qabneetti hawaasni keenya baay'isee waa hoo itti daayireektii itti himne yookiinis immoo kallattii noon itti himne hubachuu dhiisuu danda'a. Maaliif hubannoon hawaasa keenyaa gadi bu'aadha. Akka biyyattiittis qorannoon adda addaas kan agarsiisu odeeffannoo gahaa, ogummaa gahaa, beekumsa gahaa, diinagdee irratti haa ta'u, siyaasa irratti haa ta'u akka walii galaatetti. Kanaafuu itti himuun barbaachisaadha. Kun deemuuf jira garas dhaquuf jira kanaaf qophaa kan jedhu yoo kallattii an itti himne yookaan immoo bilbila tokko yookaanis immoo ergaa tokko yoo dabarsineef milikkita laallettoonni uummata deddeebiitoonni kallattii sanitti galu jenneetoonni amanuun anaaf rakkisaadha. Hawaasni keenya tokkoffaa barnoonni keenya beekumsi keenya hubannoon keenya odeeffannoo walitti qabachuun keenya gadi bu'aa waan ta'eef inni kun waan hin jirreef qophaa'ummaan jiru gahaan turre. Sababni isaa deemsumti jijjiirama addunyaa keessa jiru maal akka fakkaatu nama meeqa hubatee ni beeka hoo jennee ilaalle nama muraasa ogummaa sanirrallee namoonni jiran fakkeenyaaf hayyoota dinagdee Itoophiyaan baay'ee qabdi fakkeenyaaf baankiin hojjetaan baankii marti piroofeshinaal baankii marti ogeessa dinagdeeti garuu waa'ee kana quban qabu mataa isaati yoo fudhatte namoonni barsiisonni yuunivarsiitii yoo fudhatte. Barattoonni yuunivarsiitii yoo fudhatte waggaa tokkoffaa yuunivarsiitii galee jalqabee ogummaa dinagdee daldalaatirra jiru ogummaa sana beekuun irra raata odeeffannoo sana hordofuun irra raata innumtuyyuu quban qabu. Daldalaan mataa isaatiin piroofeshinaal warri ta'an jiru warri immoo muuxannoodhaan keessa turan jiru muuxannoo irraa barachuu qaba ture. Barnoota barateettonni namni daldala keessa seeni jira isaan sunillee akkasitti hubachuun irra. Kan hundumtuu hubannoo waan hin qabnee fi jijjiirama dhufe kana akka tasa gadi samiirraa
gadi buaya titi okan semua bakakka jenna ni kofa bakakka tu nutti gadi buaya jadam wani tu kotom bekin onu ratti wana kasi nutti fakate rifatum. Reformi dinagdi kesumati amma Ethiopia nerga sirna dinagdi yokas reformi dinagdi kanatti sentin alatti jechuda sirni dinagdi Ethiopia kanan dura hordofa turtefi kanamma wajju wal braqaba mega falalamo sirna dinagdi kanan dura ture kesatti jechuda Ethiopia mal abde isa amma kanakesatti mo mal argatti isa derbe kesatti dugadobachuf wontonne bayen hidaqaba wahundsa kanidame kan orgame male kaneyame miti daldala kessa gafa sentu seironni bayyensa kasdorgu male kasdabar sumiti akka addunya detti sofo datte biyota addunya kessa sadarka gara dumatir jirte sirna daldala salpadan senun daldalun bahundandam kaninqabne biyota jirtu kessa etopane shetok sir wal tatatur eyyama miti bayyensa sidorga male sinneyemu kanarra debetonimmo addunyarratte selle ifatti bate toni karrabana argatte akkar badette addunyatte bate gurguratte debu def dandetti ga hanqamtur kanadur tari imammanne madfe imammata malaka alaqofas akkantane namni sirrittu bachunerrarata gutuman gututti dunkana keessa deemun norrenjiratu dugajiru fudatta bakkatte middamto simmo middamake barte deemun barbaachisa wante wante imammanne madfe akkabiyadette fayyadu bayyendejir fakkenye fi gababil sagode toni namni kamu Ethiopia sene akkadaddalate bawu gafa bawgaru malli se bawu qaba gafar bumal fudate dufuqa ba kanjeddu towachun kankenya tae garu bana gochun akuman kada durasi kaze addunya bana kesa namnundumtu lemmin isatis lemmin bira biya biratis akkadallatu gafa gote wanfede dufuqa ba wanfede dufesan kesa mo wana sitti suwan qabato finnisuni garuma qabachu danda kanafu yu kanittidam ne baye jira imammanni kunoseiran gaggefame mo wanno fede dufu baye qafa yo gaggefa ayye amma gababli saga fatu kesumati amma ya donna moti qabani guyya da gara guyya techu da peji banko ta jalala de mani hordu fu jal qabani ro mawasi guyya da gara guyya ti sharafni malaka biyot ala safisa guddatin figa da kan nijiru figichi kuni ibba hin qabatu dinagde biya kana kesumati mo fesi gara jal qaba kan ratti rakkon inni umu hin jiru rakkon inni umu rakko guddada mari ka target insani mo banko namma guya da gara guya ti sharafa kana dabalu insani fi gicca kana ni target insani mai ugadu bachu fe hal bankin sharafa ala tirte o jima ta sana o jiro ol chajiro wantana anaka koote akadum fattese akka gesa to ko natmulatu jalqabu mayu imammanni ko jijiramne kone namo ta sanif galera kanjeda nafgafeda jalqaba ittimamira sirritta ko wasen injede odun darbe baritu wante suno jitti kamo jalqa gafa jalqabu wan calculate temeti wanna formula da rojeta menatte fakkatu fakkenye fi bankin dura gaddise wante gaddise bankonni kunu motorani wan masane ra ka fakkatu kasani enye gafa guyam bulade mundumtu ofitta manumma matasa horate wan mo fitte fakkate gaddisu jalqa na fakkata male formula no hojetame tauqa bajedame toni dabalin suni wanna demsa jijirama dinagde kana jijirama imammata kana hordo fede toni ana manwan akakotti sababni sa wantota akumatette nundi kenya hordo fayra ogesti dinagde to kumal jada fula wasumara yiro dera afkanturani yeddu kana paging kiyabaye ordoftota heddora teerajede sababni sa baqa namni odifanno barbada bakkada qodabe mana saatitti deddebe ajira sababni sa namni bitatti galera wante nusi sarra deema to riga falallu tokofa anakka ifanannantane jijirama kana kesa tuwan barbaaji ko esa tokko iftomina fi odifanno rabaze akkamotumatti sankenno qab inni kuni gahawan intanef qajilfamni kun bankraf akkasumatti gababli sa jede kirname fit bankonni kun mo formula matasani mamata matasani alkanto kichasana hojjetani barito jitti kammo gadumatani tuma banki tokkorra ka fudatani okunis mo peju makana dura ratti gaddisa torasane ratti edit godani gaddisan
effectin fidu dando midda hawasa ratte fidu daldala san ratte fidu jijirama borugawu qaban sana stra tarsimo bafatani ro baize san ugashan dura antarsimo bafatajira ugasa debo dura kan bafatajira tarsimo sasan kesa takamit foyesal kan tokkon mochal seetuma beskisachi san rafudate dabarse kan jedu sun gafi wanatumef shakki kana kesan galcheira churagawamat tokufa akamotuma etiko gutuman gututti gaddise hojirate konkolata motora kaste toni kararatti fireni gaddiste gabamatti enni bakatte bun beektu o kangamo argata o kanna margata o kan konkolata argata o kan bolla sena akkaso dontane namota emammata kana kana duroku ban qamnetti mari kennete toni gara barbadde to voetten ummata kana gara barbannetti yokkenisimmo gara baditto fuden dawante kallatti kaun benchmark kaun barbaachisaada kanafuyu turban tokko donkuuten dibaf kula sadi kangale jiye tokko gafa gutu dibalam fakkenya na gadonni baaye na kasitti shakkajer kanarra kanke nan hundumtu daldala idile dise toni wanta tanarratti herosa tefi mallaka sada barsaati jira sabamne sa halamma de mai ranje tokko timma ni dibalam gala kuma galajira me waya damu kanafu benchmark injiraachu qaba safartun ittinde mamu qabu isa kana haga matte garu ani banko tabratti nette mulanne wanittin madalani akkasitti daballe jedan hawasatti suwani manin qabani office anati fi suwanku qaba nette fakkatu anaf garu qajelfamne kenna me fijira asgau qabu fakkenya fi akka mummech ministera dabarsanitti gaban gurraachi bankidan kanin dubbate gaba gurraacho jinakka dorgomtan odontane gaba gurraacha akaballesitani fe black market isana ballesu ayye gaba gurraacha sanballesu fis mo isan mal qabatani gaba gurraachi me qarra jira kan jedu qabatan dibab diddama yote dibab diddama zain ragenyi gafa genye gaba gurraachin bada kan jedu hubanno qab garu gaba gurraacha kasettin badu yose anto dabala jira ka fakkenya fkalese ulalte dibba soddom itokorra gaera gaba gurraachi hamu mennol sikade musuni sol sikade platform digitala tirmoda teribala magalera innis biya kana gigisa jira ante gaba digitala tirratti bifa digital coin dan bita majiro ratti ribala magalera fakkenya telegram ratti ngurgurama isarratti ribala magalera kanafu yu akkasi no dontane tokofa black marketi ballesun kallatuman reti bank ke sar ribala magalchu dano dontane fedi dafi ESC wal madalchi sudan kantaw nararat lamma fa maltu na jaybe wantina nitajjebe kessa bankon reti sane dibaf ko sadi agal chamale banki to kodatte to ni ko dollar abri to kon argatwati kalessa gafa chanture fakenya fi mamille milene shankabu banki wayi dollar kuba to ko gafate dibalama yemanif kanajechun already yaada reti matasajir male banki ratte toni reti da sana yokunis mo reti matasan birri argacho okun mo dollar argacho nandesu innum ti mata sati mala garsisa way imammata kana way jijirama kana hubanno dabu kenyenu tagarsisa kanafu yo barbaache sata yamma gaban gurracha ka bado barbaache se fedi da fi esi wal madalchi sudando isa boda retin ibbala masagalu dibba sagalu gabatu gaggisanne mitire imamanne kuniko gabanno agaggesu da gabamattiko why specifically why dollar abitu gurguru ko famitim wa hundu makesatte noti kangaggefamu qamnu gabadani kanjenne isa kana fudanna da gabamatt isa kana fudachu da fimmo wa hunda sirresu marbachisada yesi sirresu marbachisada sirna bulchinsa sirresu marbachisada gaumsa namota kana hogganani gaumsun barbaachisaad hubannu magaahum machu qaba reeti sanakko torbaata marra dibba gaafa galchu maalefakka godekko natte mudandaw qaba peeji takkarratti ko ishi furnish gode nattergu miti vaize akkana kanattanu jedde akkanatta fide gaafa kanuftani mo bakka kanati kanabittu jira yalqaw maayyu ko qaba akka inqabu kanafu bakka qamnetti mo reeti dabalummatu masatinu soda hawaasa yokkenis mo dibbina hawaasa dabalamale hawaasa fo ma faayya doante isa kanarratti hojjetamu barbaachisaad de namana galatoma ega kuma be kamu biyoti reform dinagde kanati galan ke sumayyo biyoti afrika reform dinagde kana ke sasenu dani mutanno qaban kanati milka ayo kasimmo kanati gaga ama ke sumisan kan biyi kenya rabarachu qabdu
akka fakkeenyaatti isin kaastan jiru? Baay'inaan Afrikaan baay'insaa imaammata dinagdee kana keessa galteerti. Baay'een isaanii jechuun danda'ama. Irra caalatti garuu imaammata maallaqa alaatiin wal qabateetoonii kan fooyyessite yeroo dhiyoo haamumallee jijjiirama san keessa jirtu biyyoonni jiranii jiru. Keessattuu kan akka biyya Naayijeeriyaa, Masirii fi biyya Gibsi jechuudha. Gibsii fi Sudaan jijjiirama imaammata dinagdee sharafa alaa kana keessa jiru. Muuxannoon isaan qaban muuxannuma Sudaanoo keessa jiru. Baay'een isaanii jijjiirama sana kan fidan tokkoffaa gara jijjiirama kana dirqamsiise anuma nu dirqamsiise kana. Jijjiirama addunyaa irra jiruu fi keessattuu addunyaan karaa itti gaggeeffamuu qabda jedhameetoon baankileen yookiin immoo dhaabbileen addunyaa gara sanitti akka dhiiban. Fakkeenyaaf dhaabbileen maallaqa liqeessan kan akka IMF yookiin immoo dhaabbata maallaqa addunyaa isa jennu sana deebi'eetoon baankii addunyaa isaan jennu kuni walumaa galatti dhiibbaa addunyaa irratti geessisuudhaa fi biyya kana kanan jedha waan ta'eef dhiibbaa sanitti warri dhufan jiru. Naayijeeriyaa soo fudhatte amma. Tokkoffaa gargaarsa biyya alaa sana yookiin immoo liqaa biyya alaa sana akkuma isin jedhe gabaa addunyaa keessa galuudhaaf seera tokko bitamuu danda'u qabda. Seera addunyaa saniin bitamuu qabda waan ta'eef isa saniif Naayijeeriyaan gara sana galteerti. Baay'essanii rakkoo keessa jiru ammas kan furre kan immoo xiqqeessan jiru. Naayijeeriyaan amma fakkeenyaaf amma ammaatti rakkoo hanqina maallaqaatii fi dinagdee raafamaa keessa jirti. Sharafa alaatiin soo ta'e. Kaleessa galgala hamman argatti 1600 galeera. Daqiiqa daqiiqadhaan dabalaati maallaqni Naayijeeriyaa tokko doolaara tokko maallaqa Naayijeeriyaa 1600 gurguramaati jira. Inni kun sirreessuudhaaf immoo baay'ee kan isaan rakkise keessattuu qaala'insa jireenyaati. Qaala'insi jireenyaa kun immoo maal fidee hawaasni mootummaa akkuma isin jedhe nu sodaanuu shakkii nu qabnu sana isaan immoo kallattiidhaan xuqaati jiru amma. Tokkoffaa qaala'insi jireenyaa haga isaan yaadanii ol ta'ee jira. Kanaaf maal yaadanii mootummaan ga'umsa dhabuudhaan akka isaan miidheetitti fudhachaa jiru jechuudha. Sudaanis yoo fudhatte akkasuma. Sudaan immoo caalattuu iyyuu mormii hawaasaa keessallee galtee jirti. Naayijeeriyaanis bifa wal fakkaatuun gungummiin fi walitti bu'iinsi mootummaa fi hawaasa gidduutti yaa jiraatu malee Sudaan immoo daayireektii waraana keessallee yeroo haalli ishiin gadi galchee jira jechuudha. Walumaa galatti Gibsi soo fudhatte. Amma ta'e Gibsi to'achuuf yaaltee jirti. Ammas hamma ta'e biyyoota kaanirra fooyyee qabdi. Reetii jijjiirameenis. Infileeshiniin isaan biratti uumame hamma tokko fooyyaa qabaatu malee walumaa galatti garuu biyyoonni kun hundumtuu rakkinaa fi qormaata wal fakkaataadha kan isaan keessummeessaa jiran. Amma mootummaan hojjetoota mootummaatiif jechuudha daballii miindaa akka taasisu ibseeti kan jiru jechuudha. Piraayim ministeerii yookaas immoo ministeerri muummee Abiy Ahmedis namoota galii gadaanaa argatan yookaas immoo hojjetoota mootummaa galii gadaanaa argatanii fi miindaan 300,000 akka inni dabalu ibsanii jechuudha kan isaan jiran kun murtaa'ee jira. Namoota galii gadaanaa qaban hojjetoota mootummaan taaniif eenyutu dabala? Maaltu immoo isaaniif dabalama? Dhugaa dubbachuuf inni kun gaaffii nama baay'eeti. Anaafis gaaffii guddaadha. Hojjetaa mootummaa gaafa jedhu. Hawaasni hojjetaa mootummaa bichaa miti tarii yookaan jechama moo waan jedhu tanaan naan gala. Walumaa galatti namoonni qacarameetoonii galii ji'aatiin hojjetan marti galii gadaanaa keessa jiru hawaasa qacaramee jiru keessa jiru. Hundumti isaa miidhamaadha. Hojjetaa mootummaa qofa miti. Walumaa galatti hawaasa galii gadaanaa qaban. Galii gadaanaa qaban jechuun iyyuu koo saabjektiviidha baay'ee. Wantoo qabu miti. Si galee fakkeenyaaf biyya keenya keessatti haala daballi qaala'insa jireenyaa kana dura jiruun iyyuu koo namni galiin inni argatuu fi jireenyi inni itti baasee jiraachaa jiru koo wal hin madaalu. Yeroo tokko tokko koo namni. Hafuura hin jiraata illee si jechisiisuu danda'amu. Mindaa akkuma jaa nyaachati koo inni koo yoo xiqqaate mana kiraa qofa koo 1,000 kaffala. Anaaf maal gochuu danda'a kan jedhu koo tasuma koo kalkuleet gochuu nuun rakkisaa ammatti. Kanaafuyyuu akka mootummaatti galii gadaanaa kan jedhamu maal akka ta'e ifa ta'uun irra jiraata akka koo itti
Isa kan mau fedor afi galim bihi kenyar gaccha jero ifatte teche sera namne toko galiga dana argaccho kandando karshikuma toko ibbashan kasero manuka karshikuma toko ibbashan minda ka falte tonimo galiga dana rechu amo galinka wechu no yu namarakke sawante if gabamatte namne bayyen Ethiopia kesa jero kesa tu qacaramma kesa kanjero e hoji gede tetika fakkenya fi gulluti tawu danda lestro tawu danda hoji galit itikka qaban hunda sayo fudatte qonna geza zo rek takasum fakkenya fi ummane dagata be kesattu Ethiopia kesatti nanno qonna ra worjiru kesattu mo nanno waranne fi mijhal mijatan okonis mo nagenyumman ille abame kesa namonne jiranisi galle kamya isane findum galina kamitta karigame nangal qotacha anjiru badiya kesatte bakatte uji guya ojetunjiru wanda balata wanin rarga tunjiru ante fi maybe safety net dan isan sana yosritte kan karaqabsi suyota ne alatti hala majru nisan findo galli qaban jenne tuyu lakawun rakesa kanafu waluma galatte namonne galli qaban Ojeta motumma satau annabata dunfa satau fakkenya fikko namon biye kenya kesa ko abbanne dunfa ko namota heddu kacare ko jisisa jira isana kamitti manage gochu da kayade amumayu ti addamun rarata na fakkata malefe abbotin namonne dunfan qataranisi ilalcha kana kesa galani motumma ne fi dablen dunfa ko ne yo kana sirresene fakkenya fisane dabata ojeto to motumma te foda bale namne hotel tokko kesa ojjetu namne bank tokko kesa ojjetu namne abbata dunfa consulting kesa satau esayu hojjetu maltau qaba kanjeru as kesa te akka qama hawaza tokko ditti yaddamu fin ilallamun isa kanafes mo akuma sinjede seri sirin benchmark te toni savartu te akkas godamu qaba walinne yo cena jedame yaddam hawazni marto domi tamin dabarsene dame yaddam hawaza mara kan of kesa te qaba te tawun rarata de Yeroo ammaa kana keessatti egaa reformiin dinagdee kun already biyyi keenyatti galteeti kan isheen jirtu yeroo akkasii kana keessatti hawaasni keenya maal gochuutu irra jiraata? Daldaltoonni maal gochuu qabu? Baankonni maal gochuutu irra jiraata? Hawaasni keenya waatamitti galiisaa baasiisaa to'achuu danda'utu irra jiraata? Akka hawaasatti jalqaba hawaasni ani baay'ee kan na dhibu wannan jirre ratta zaunna dira hammatti yo lalte kesattu hawasni kenya wogota darban kesatte kara daddaten midamne dadda ke irre ture rawante dinigdin sarka angalera baka almost baka kan qaw fayyadama ture kan qabu nyaacha ture hanqafu sanin borufo yeta de tishisana fayyadama ture harra naf makenya qosaddo njeden natulfata dogumas njeda yo qabate qosata wante wanti jechu dandau garu jijiramne dofe kone anamma namne bishan sen otom bekim bishan to kodve to ne osifudate dakkin dandau te to nit to finkinit hinna mata hin charraqta tasumo to dem to kamuka wai qabatta o kamukto wai sikaba sigale kanavo yu habdi kutachu ne ranjiratu tokko anaka yadutti lamafan mira tasgabbi ke sajirachu qabata malefi kanadura sunu mudatera corona ke zattolalte warana ture ke satte boru garanin chufama boru magalanin chufama damet wanta qabhunduma edum mallette fitate ture fakkenya kan fayya dafte chise ashabot timita ture iyadannako daldalanto kichi gadibe to ne ashabon dabale kanjere niko ashabo kuntala la masadi kambita tejira corona no feje de to niko namne wa mana qab hundu ma kan barata da jolle da mana barunsa ka falo yade medicala kae kamali ka se base to ni makoroni bite mana ka tejira inni kun sirrimti sigale mira ke sabba uga fata cho ga matte wanti ufe wanfu nolle san ke satta kuma sinjede ofe genno dan tarkan facu ke settumo ode fanno tidiyo to sigale wanna hasam amma technology wa hunda federa wanni iyam hundum to sirri de ofrate waadi nagde bicha odontane fayumma saatu matuma saatin rakko ke sagala kanafu yu edurag facu qabu ode fanno fudachu qabu
namota dimmi kun ilaallatu warri haasa hundu ogeessa miti waan ta'eefi ogeessa dimmi ilaallaturra fakkeenyaaf akkuma isin jedhe biyya keenya keessatti baankiin odoo odeeffannoo gahaa kenne baankiin sirriitti madda oduu sirriidha. Mootummaan madda oduu sirriidha. Sirriitti iftoominaa fi waan qulqullina qaba hawaasa yoo kenne. Kanaan alatti tiiktookeriin hundi yoo ba'e, yuutuuberiin hundi yoo ba'e, waa karaarra deemu hundi yoo ba'e tonni waa'ee dinagdee analiis godhu yoo ta'e, xinxaale yoo ta'e, rakkoo cimaa keessa gala. Kanaafuu isni kun of eeggannoo jalqabaati. Isa taane hanga danda'ame fakkeenyaaf kaleessa sa'a saddeet hojjetoo ta'e, sa'aatii kudhan akkamitti akka hojjechuu danda'u carraaqudha. Dhugaa dubbachuu fi wanta dhoksuun nurra hin jiraanne dinagdeen addunyaa amma keessarroo kalaan hubaneera. Ogummaa qabnuun waan dabalataa tokko hojjechuudhaaf carraaqudha. Fakkeenyaaf barri bara dijitaalaa ta'eera waan ta'eef guyyaa sa'aatii saddeeti biiroo tokko keessa yoo oole mana koo galeettoonni mana koo taa'ettoonni immoo waan muraasa isaa karaa oollaniitiin hojjechuu danda'u. Dabalataan fakkeenyaaf akkuma isin jedhe ammatti isa sana haasa'uun maybe rakkoo yoo ta'e illee malee international bifa ta'een bifa addunyaawaa ta'een hojiin adda addaa uumamaati jira. Asteechee bilbila bilbiluu ta'uu danda'a. Asteechee imeelii barreessuu ta'uu danda'a. Isa saniif ogummaa si gaafataa beekumsa si gaafata. Isa kana kanan jedhu namoota kana gochuu danda'aniif keessattuu namoonni qacaramummaa keessa jiran namoonni profeeshinii adda addaa keessa barsiisummaarra jiran fayyaarra jiran maalirra jirani. Mana isaanii ta'aniitoon hojii dabalataa yeroo itti hojjetan mijeessurra mijeessuu wayya malee waanna dhufaa deemu kanaan cinqamaatii yoo kan deemnu ta'e rakkoo biraa humna waan ta'eef isaan sanirratti of eeggannoo gochuun barbaachisaadha. Akka daldalaatitti ani wanni jedhu wanti tokko qofa yoo addunyaan kun jiraate jiraatu isaanis dhugumas hin jedha. Baay'ee jireenyi Itoophiyaa kan jeeqamaa jirtu tokko daldalaadha. Daldalaa gaafan jedhu immoo daldalaa hunda miti. Keessattuu garuu namoonni biyya kanaa monopolaayiz godhan namoota muraasa keessattuu naannoo markaatoo keessa jiran. Dheengadduma wantoonni nuyi itti dhaga'aa turre baay'ee waan sirfachiisudha waan ta'eef yoo addunyaan kun jiraate isaanis jiraachuu danda'u. Yeroo hamma akkanatti yeroo nuu kennadhameetonni carraa kana fayyadamanii qarshii baay'ee horanna maallaqa baay'ee akaawuntii keenya irratti ilaalla jedhanii yaadannoo jiraate dogoggortaniirtu hin jedhaan. Sababni isaa yoo addunyaan kun jiraatte yoo uummanni kun itti fufe kan isaan borus jiraatanii malee maallaqa qabaachuun qofda addunyaa kana keessa jiraachisu waan hin dandeenyeef waan gochuu qaban daballi gochuu qaban miiran gochuus hin qabani miiranis immoo jalqabuus hin qaban ammumattuyyuu isaanis waan qaban hundumaa bituudhaan yookiinis immoo waan qaban gurguruudhaan. Carraa kana fayyadamnadhanii kaachuun hundumaafuu faayidaa qaba. Waan hin yaadneef isaanis yoo ta'e odeeffannoo gahaa irratti hundaa'anii waan bitan waan gurguran of eeguu qabu. Sababni isaa isaanifis rakkoo cimaa fidee dhufa waan ta'eef seeranis haa ta'u daldala isaaniitti irrattis rakkoo cimaa waan geechisuuf isaan kanarratti of eeggannoo barbaachisaa gochuun karaa hundumaanuu barbaachisaadha yaada. Ayyee. Gara xumuraatti fidaa jirra. Inni kan biraan amma gatiin birriidhaa akka gadi bu'eetti namoota kaasan jiru. Ministeerri muummee immoo gatiin birrii iddooma duraa jira. Vaaliyuun birrii Itoophiyaadhaa yaada jedhu kaasaniiti kan isaan jiranii. Haa ta'u sanas ta'u kana amma Itoophiyaan waan biyyoota alaatiif ergituu hin qabaatti. Gara biyyoota alaatti waan ekspoortti gootu hin qabaatti. Kanaan dura kan isheen gochaa turtes buna yoo fudhannee ilaallee albuudota adda addaa jiraachuu danda'u wantoota adda addaa hin jiraatu. Gaafa gabaan bilisaa kun akkasitti labsamutti meeshaaleen yookaas wanti Itoophiyaan ekspoortti gootu kanarratti rakasiisu waan ammatti adeemame kun. Waa'ee alergii yoo haasofnu. Dura maal ergaa jirra kan jedhu suni gahumsaan sirriitti hubatamuutu irra raataa. Baay'inaan Itoophiyaan kan fudhattu caala kan ergitu caala. Kan ergitu muraasa innumti erginu immoo qulqullina kan qabuu fi karaa yaaddameen kan ergaa turre immoo miti kan jedhu suni madaalamuutu irra raataa. Akka saayinsiitti tolaalte imaammanni kuni alergii ni jajjabeessa. Alergii jajjabeessa jechuun immoo doolaara dabalataa arganna. Doolaara dabalataa arganna jechuun immoo gatii maallaqa keenyaa
akka madaalu taasisa. Sababni isaa dura sii kaasan jira. Ol ka'uu fi gadi bu'uun maallaqa keenyaa kan hundaa'u kan ittiin bitaa fi gurguraa jirru doolaara hamma ta'etti argachuu doolaaraa fi dhabuu doolaaraa keenyatu murteessaa jechuudha gabaamatti. Dura sii kaasee ture baankonni reetii dabaluuf hir'isuuni saayinsawaa miti foormulaa miti kanas hin jedhe otoo waan qabdurra dhaabbatteetti dabaltaa waan hin qabnerra dhaabbatteetti immoo hir'istaa. Gabaa wal madaalchisteetti kan deemu qabdu. Yoo inni kun hin taane akkuma isin jedhe gimmitii ta'a yookiinis immoo akkasumaan wanta ogummaa malee hojjettu akka hin taane of eeggannoo barbaachisa. Kanaafuyyuu yoo dal amma fakkeenyaaf ani beeku odeeffannoo gahaa waan hin arganneef doolaarri amma doonerota irraa gaarentaroota yookiin warra maallaqa nuuf liqeessanirraa argameera jedhameera. Maallaqni sun argameetoon ikkoo namni kamiyyuu baankii dhaqeetoonii doolaara otoo argate doolaarri koo gad deebi'a gatiinsaa birriin keenya ol dabala. Isa argatte jechuun immoo meeshaalee alaa galchuudhaaf isin salphata. Amma gatiin doolaaraa iddoo sanatti nafu jechuun dhufees immoo kufuu danda'a. Kufuu danda'a. Fakkeenyaaf amma kalkuleeshinii amma jiruun ikkoo baankonni addunyaa sinii kennina kan jedhan kana odoo kennanii inni kun dhufeetoonii baankota hunda seene. Gadi bu'uu danda'a. Hamma durii gadittillee gadi bu'uu danda'a. Yoo saayinsiidhaan laalte yookiinis immoo yoo foormulaa isaa sirrii hojjete yoo hojjenne jalqabummaa shakkiin keenya isaa yoo hojjete garuu har'a fakkeenyaaf ulee biiliyoon doolaara yookaan immoo biiliyoonni lama baankii Itoophiyaa keessa odoo galee annibbaaf 13 ta'e 150 gad deebi'utti irra raata. Sababni isaa gabaa kan gaggeessu dhiyeessidhaa fi fedhii danneerra. Doolaara biiliyoona lama. Daldalaaf fayyadamu hin jiru Itoophiyaa keessa haala amma jiru har'a baasee toonni meeshaa nan galcha doode biiliyoona lama kan fayyadamu hin jiru hoon adaajii ta'een alatti. Akka garaatti argachuu danda'a jechuudha. Kanaafuyyuu ani asii bahee toonni bakka nan barbaade fayyaadhaaf ta'uu danda'a edukeeshiniidhaaf ta'uu danda'a meeshaa galchuudhaaf ta'uu danda'a bitachuu hin danda'u narra raata. Baankonnis amma kottaa nu biraa fudhadhaa jechuu danda'u. Fudhachuu jechuutu irra raata. Kanaafuyyuu biiliyoona lamaan kana fudhatanii toonni biraanchii hundarratti yookiin damee hundarratti gurguramuu yoo eegale. Tokkoffaa namni maaliif gabaa gurraacha dhaqee bita? Asii immoo argate yoo ta'e 15,000 to 13,000 argachuun ikkoo normaalidha biyya keenyatti ikkoo waggaa 5 waggaa 6 darban ikkoo kan gaggeeffamaa ture ikkoo 15,000 nuti. Isumaani kan uffata bitachaa ture isumaani nyaata bitachaa ture ikkoo sababni isaa baankii keessa hin jiru doolaarri hin arganne. Gabaa gurraachaa fudhatta. Gabaa gurraachaa bitaa ture isa gabaa gurraachaa 15,000 hin bitteetti. Dhaqxeetoon immoo meellaqa fiddeetoon immoo namoota immoo gumurukii irra jiran namoota immoo meeshaa kana biyya keenya keessa galchaniifis immoo malaammaltummaa kan falteetti 40,000 anas hin geechetti kan nutti gurguramaati ture. Kanaafuyyuu har'a 15,000 namni kamuu bakka barbaade argateetoon namoonni hedduun koo fichisiisuu irratti bobba'uu dandeenya. Namoonni baay'een koo kan hidhamee ta'e koo doolaaraan qabu isaan hojjetaniitti malee ani gadi bahetoon har'a uffata fitee gattii gadaan gurguruu nan danda'a. Meeshaalee nyaataa fedheetoon gurguruu nan danda'a. Sababni isaa doolaarri rakkaa. Addunyaa ammaa as taa'eetoon mobaayilii kiyyaan ajajuu waan hin danda'uuf. Kanaafuyyuu rakkoo sana fuurree taanaan doolaarri waan ol ba'uuf hin jiru. Isa booda gabaatu bulchaa jira kan jedhamu isa sana. Yookaan garuu akkuma isin jedhe kan bulaa jiru rakkoo kan biraa qabaata. Kun gaa yoo sirriitti maaneejii ta'ee sirriitti to'annoon jiraate. Akka imaammata ba'eetti yoo jiru oolee jechuudha kan ta'uu kan danda'u. Akka yaaddamee fi akka yaaddame qofa odoo hin taane immoo akka ta'uu qabu yoo ta'e tokkoffaa gaggeessummaa cimaan jiraachuu qaba. Gaggeessummaa cimaa qofa odoo hin taane immoo gara jabina kan qabaate. Ce'uudhaaf fakkeenyaaf amma garaa yoo nan jabaadde jireenya koo keessatti fakkeenyaaf qaama kiyya sirreessuu hin danda'u hin jedhe. Bakkana garaa jabaadde tooni nyaata har'a dhiisoo hin qabaachu ta'e nyaata dhiisee tanan garaa jabaachuu hin qabu. Bakkanan itti waan hin jaalladhu dhiisuu qabu dhiisee tanan. Mootummaanis akka mootummaatti gara jabinaan keessattuu sirna kana lafa buusuudhaaf qaamolee dhimmi kun ilaallatu adda dureedhaan baankii irratti daldala irratti hawaasni sitti miiranni waan itti kennite fudhachuun alatti konsumeriidha kaa. Inni koo konsumerii waan ta'eef homaa mariin barbaachisuun gorsa malee ittimu malee akkas godhi malee garuu qaama dhimma kana gaggeessan baankota dabalatee daldaltoota dabalatee qaama dhimma kana raawwachiisu mootummaa dabalatee tarkaanfii gara jabina qabu tarkaanfii
obsa inkenef boruna kasgoda wanta jed ototti yaden harra jal kavane yo hojir olchu jal kavan banknis jijirama kanaf qoda yormat dalertunis obsetoni tokofa wangod bekumsan lamafamo agatame kanjeda mo isa kanadura barame carrar gate hundatte fayedame toni accounting yamma gudata anarra an ogga kudani al tokono jeddame toni kambara mezan gochu dise ofe genno dan kaner gender ben dalak ye gudisa dinagde ye gudisa mallaka ye gudisa dabata ye gudisa wede yade amatti wangochu qab hundumtu ogumma fi bekum sangochu marbaachi sadare namana boswon wogota kudasadin darban ke setti bankota biya kana ke setti jechuna yeroma kana ke setti dhaabbata dhuunfaa ofii keessanii faana milkaa'inaa jedhamu hundeessitaniiti kan isin jirtanii hawaasni keenya tajaajila gorsaa yookaan konsaltansii argachuudhaa fi muuxannoonni qabu hagam hammam isin barbaada hammam gorsa irratti hundaa'ee jira biizinesiin biyya kana keessa jiru arraa namni gorsa odoo hin taane maallaqa barbaannaa jedhu ammarra taa'etoonni gaafan faana milkaa'inaa ergan hundeessee ji'a shanii amma isa dura konsepti dan yookaanis immoo yaarri meedhaan ture ji'a shanan kana keessatti wantoonni na mudatan isa arrarra taa'e hoo yaadu danda'ume dhaabbata maallaqaa hundeessuun qaban ture hin jedha ture haa ta'utinii faanni milkaa'inaa mul'ata koo ture waan ta'eefi mul'ata koo immoo lafa buusuudhaaf milkeessuudhaaf dhaabbata faana milkaa'inaa jedhu dhaabbata gorsaa fi leenjii daldalaati fi dinagdeeti hubannoon jiru xiqqaadha akkuma siin jedhu hubannoo qofa odoo hin taane biyya keenya kana dura kan gaggeessaa ture beekumsa miti muuxannoo waan qabduun bakka wanta qabduun hin bittaa hin gurgurtaa hin jiraata rakkoon qabu kana booda garuu addunyaa beekumsaatiitti deemaa jirra waan ta'eefi ni barbaachisa keessattuu hawaasni keenya ammas dheebotaadha hin amannu. Wallaaluu keenyatti namannu gaafa kufne argina gaafa kufee ka'e garuu dirqama nama isaa yookaan bakka kufee isa kaasu barbaachuun dirqama waan ta'uufi isa sana bukkee dhaabbachuudha kaayyoon keenya akkuma isin jedhe nuti mana yaalaa kan namnu gaafa dhibamne konkolaataa keenya ji'a sadiin ji'a afuriin yookaan waggaadhaan cheeggoosina nuti garuu waggaa 30 yoo nutti humnu miirri nutti dhaga'amu baate nu barbaachisu inni suni dogoggora. Lubbuu keenya balleessaa tureedha daldallis akkasuma keessattuu hawaasni keenya maal akka wallaalessu hin beeku waan wallaale waan hin beekneef immoo bakkatti sana isa argatu waan hin beekneef barsiisuu barbaada hubachiisuu barbaada keessattuu hawaasni afaan oromoo dubbatu wanti kun karaa onlaayiniitis karaa dijitaalaatis argachaa jirta afaan amaariffaatiin illee dabalatee. Guyyaa guyyaadhaan odeeffannoo gahaan ni jira daldala kamirrattuu dinagdee kamirrattuu jijjiirama kamirrattuu jijjiiramu amma irra jiru kanallee dabalatee hawaasni afaan oromoffaa qofa dubbattu dhaga'u garuu isuma kana haala barbaachisaa ta'een miidiyaa gahaa ta'een istiriimii gahaa ta'een argachuu irratti rakkoo qaba waan ta'eef akka faana milkaa'inaatitti karaa miidiyaa akka keessanii kana dabalatee. Karaa miidiyaa dijitaalaa dabalatee walumaa galatti pilaatfoormii kameenuu hawaasni keenya. Yoo beekumsa irratti hin ijaaramne dhaadannoon jeneraal Taaddasaa Birruu jedhu suni hojiirra hin oolu. Ummanni beekumsa hin qabne oolreedii homaa bu'aa akka buusuu hin dandeenye amma addunyaan keessa jirru immoo isa nu mirkaneessa waan ta'eef akka faana milkaa'inaatti namni daldala kamuu gaafa hojjetu jalqabuudhaan duratti illee gorsa fudhachuu qaba odeeffannoo gaafa fudhachuu qaba waan gochuu qabu mara bareetonii jalqabu qaba akka kana duraa sana. Carraadhaan waan ta'e kaasee gurguree tanaan bu'aa buusee deebi'e jechuun rakkoo akka ta'u hubatee dursa beekumsa barbaachisu waan irratti hojjechuu qabu ogummaa of harkaa qabu kapitaala of harkaa qabu warra dhimma kanarratti hojjetan diinagdee irratti hojjetan fiduudhaan gorsuun yookaanis immoo jalqabuun barbaachisaadha yaada walumaa galatti hawaasni keenya hawaasa diinagdee keenyasatti iddoo guddaa dhabeedha kanaafuyyuu iddoo sanatti deebi'uudhaaf. Tokkoffaa carraa jijjiiramaas kanan jedhee amanu keessaa tokko isa kana carraan yaaddoo akkuma jijjiiramni yaaddoo akkuma qabu carraas fidee jira carraan inni fidee dhufe carraa walgatanii darbuuti yoo dandeessetoonni manee goote keessa dabartaa. Saayinsii daldalaatiin beekumsa daldalaatiin ogummaa barbaachisu fayyadamtee yoo deemte.
kesta darbite namota kanille olchu dandessa yokan tane tegaru jijirama kesa wantinolle yero hunduma tokko kufe tokko darbun wanolumti kan darbu nama bekum sangegefame nama yero beku nama ogumma sana qabateda kan kufumo bekkamada ayye ulfata asit targamtani yadenu kennetani fobbo wasfomulata waye galatsoma milki gari sinifawi naga aye senelle wana fertanif heddul fadda walif kana chala jabatani hawasa kenyef akka maddaw defanno namne kamiyu odu kamiyu handaldala taw kandinegdia taw hanawasumma taw wamara e sanar gadda gafa jedu walif akka samusatte dufu akka jettan abdin qaba heddo galato aye thank you galato dawt sakenya jallata mo ko pikenya gere biya dimma reformi dinagde biye kenya tisenten walqabate jechoda hawasi kenya malguchu tu irajrata reformi dinagde tisena mekana kesa takamiti dandamate dinagde sa business sa kasmasimmo matisa barare gara tarkamfita nutci udanda asajero ratti yefachudan ogessa fi kasmasimmo gorsari mota dinagde fi mota gaba sinif qabanne dyanne asratti kan golamnu taa no len tortani wanno dawatani fi ulfa asenin jenna daniel tasfayeti ogumma teknikatin lemi solomonif barnabas ambisa nawlin turan fayata irogari